Gaariidha. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الثالث اللي صدفا سنجي: اللهم يا الله يا الله جدوبا tabarrukumaaf dubbii kana jaa gaa'e haasawa isaatti fufuudhaafi Allahumma ji'eetuma tabarrukaaf barakaa barbaaduudhaaf Allah kana maqaa isaa dubbachuudhaan dabruu deema. Yaa Allah, istajartuniin kireeffadhee, kuuliilee hedduu takkaan kireeffadhe jedhuuba, kuuliilee hedduu takkaan kuuleeffadhe jedhuuba gaa'e nin kanne jedhuuba, isaaniif nin kanne jedhuuba, damoosa isaaniitiin isaaniif kanne jedhuuba. Gurbaa tokko malee isaan hundaafuu kuuli isaanii nin kanneefiya. Ni lakkise gurbaan tokkichi. Haqa isaaf teessan, isa isaaf teessan, haqa isaaf teessan ni dhiise gurbaan tokkichi jedhuuba. Wadhahaba ni deeme jedhuuba. An isaanii oliin dalagaa, akkamitti waan hanganaa kana naaf kennitaa ji'eeti aaree dallanee dhiisee jaa gurbaan kun. غير رجل وأعطيتم أجرهم غير رجل, gurbaa tokko malee isaan kaan fudhatanii deeman jechuudha. Gaariidha. فثمرت niin fireessee fiija على فرق من الطعام, firaqa tokko midhaan raakatee irratti gaa isaaniif duraanuu waan kana jee akkasittiin kakkanneefi gurbaa tokko malee jechuudha. Gaariidha. ترك الذي له, haqa isaanii dhiisee, وذهب فثمرت له, isaafin fireessanii heddummeesseef hanga heddummaattutti qabeenya sanirraa, isa sanirraa jechuuf ijaasaa sanirraa, بالتجارة fi an keessan naggaduudhaan jechuudha. الأموال horiin hedduun hanga heddummaattutti qabeenya jechuudha. Gosti horiidhaa gaala, re'eedhaa fi loowwanii fi gabroota irraa hanga heddummaattutti. فجاءني gurbaan kuuliidhaa sanatti ni dhufe. Eega zamana dheeraadhaatti natti ni dhufe jedhuuba. فقال ni jee jedhuuba. يا عبد الله jechuun akkana gaariidha, yaa gabricha Allah naan jee. Geessi kara kootitti jedhuuba. Galchi gara kiyyatti naaf galchi. أجري jechuun fuulii tiyyesan naaf galchi. Damoosa kiyyesan naaf galchi. Gaariidha. فقلت nin jee jedhuuba. Nin jeen. كل ما ترى، كل ما ترى. Cuftummaan waan ati gartuu من أنواع المال gosa horiitirraa, gaalaa fi loowwanii fi re'eedhaa fi gabroota irraa, cufti waan ati gartuu kuni من أجرك damoosa keessan irraa hin jeen jedhuuba. Damoosa keessan irraa, من الإبل gaala irraa kan teessan jedhuuba. Loowwan irraa kan teessan, re'eedhaa fi warra qiiqi gabroota irraa kan ta'e kun hundinuu damoosa keessan, kuulii keessanii gaalaa fi loowwan irraa haala ta'een jechuu dilli kuni. Ni jee: yaa Abdallahi, yaa gabricha Allaha, qishnaanatti hin godhin, hanjamaanatti hin godhin, kaa maaluma taate dubbii dhugaatiin si gaafadhe, kuulii tiyyata guyyaa saniitiin si gaafachaa jira bara. Ati immoo maanatti hanjamta? Qabeenya mooraa guutuu dila kana keetii hoggaa naan jettu taphnummaan akkanaa maali jaan. Inni kaa bibbiteeti keessan naggade, qabeenya kana bitee kaan gurguree keessan naggadee horii mooraa takka godhe, suguduma firaqa zambiila takka kan midhaanii ka gurbaan biraa qabu kana re'een mooraa takkaan dhaabbata. Gabroota isaan kana tajaajilu hedduu jira. Loowwan akkasi jira. Kanam qabeenya isaan kasa waliin dalagee kana godhe. Nin jee duuba: hanjamaa si godhutti hin jiruun jeen. Dhugumaani keeti itti na amani, yaafadhu, waa takka rakkoon hin jiru. Ajaa'iba Allahaatiin. فأخذه isani fudhate qabeenya san jedhuuba. Cufa isaatuun yaafate gaa, waa takka naafillee nan bifne. فاستاقه ni oofate, qabeenya san ni ooffate jedhuuba, ni oofate jedhuuba. Isarraan lakkifne jedhuuba. Waa takkalleehu isarraan lakkifne jedhuuba gaa'e. Silaa rabbiif jecha ta'u baate akkamitti boodila kanatti laffaanee waa xiqqollee hin dhiifne numa jaanii bira. Yaafadhuu si waa takka. Yaafate innillee waa takka nan bifne, akkasii yaafatee jedha. اللهم يا الله. Yoon ifin te faaltu dhaalika, dubbii kana ka dalagu yoon ta'e, fuula kee barbaaduudhaaf, jaalalatee barbaaduuf jecha akkas kan hin dalagu yoon ta'e, nurraa saaqi yaa Allah waan nuti keessatti taane min alkarbi, cinqii irraa, hagoogama goda kanaa kana keessa yaa Rabbii keenya nu baasi. Dhagaan ni baqee xirraachi dhoote hulaa goda saniitirraa, fakarajuu ni baan jarre deemaa dhaabbaan jaduuba ka deeman haala taaniin baanii akkasitti galan. Duuba dubbiin dubbii ajaa'ibaati jedhuuba. Muttafaqun alayhi, Bukhaarii Muslimtu hadiisa kana odeeyse jedhuuba. Ee ala asl hadiis wa illaa fa baynahuma ikhtilaafun, asli hadiisaati irratti Bukhaarii Muslim waliin odeeysanii. Wa illaa fa baynahuma ikhtilaafun fi ba'di alfaazi, garii lafzii keessatti wal dhadhabinsaatu Bukhaarii Muslim irraahu argamee jira. Wa fi anna kulla min athalaasa qaala fa in kunta ta'lamu annama fa'altu dhalika rajaa rahmatika wa khashyatika adhaabika fafruj annaa, yaa Rabbi nurraa bani waan nuti sadeen himnu kana keessatti siif jecha dalayne jechuu ka beeytu taate jechuutu jira. Akkasitti irraa banamee deemee jaa. ثم في الحديث استحباب الدعاء حال الكرب والتوسل بصالح العمل، dalagaalee gaggaarii qabduun Rabbitti tawassula taatee kadhachuun numa jira, kamaa taqaddame jechuudha. Nutillee yaa Rabbi yoo siif jennee diin kanaaf jecha si wal qabamne, rooba kana yaa Rabbi nu roobsii jennaan gaa Rabbii keenyaan har'aas jechuudha. Akkasitti gaa dalagaa gaggaariin hoggaa dubbiin nama qabde Rabbitti waywaachuun numa jira yaada juuf kana fide. Baabu tawbati, baabni kun waa'ee tawbaa himuu keessatti kaayamaadha. Baabu tawbati haazaa mabaasu, bakki itti qorannu asii. Wahuwa lughatan arrujuu jaa. Tawbaadha jechuun lughatti arrujuu, deebi'uudha. Wama takka deebi'uutu tawbaa jaama. Wasxilaanittoo arrujuu'u ilallah, gara Allahaatitti deebi'uu kana. Fattaa'ibu ilallahi ta'ala huwa arraaji'u min shay'in ilaa shay'in. Inni karaa Khaaliqaa tawbaa deebi'e isa waan takkarraa karaa waan takkaatitti deebi'ee jedhamee laalamaa jedha. Maal jette duuba ulamaa'inni jedhan beeytonni Islaamaa? Tawbaadha jechuun tuni alqurbu ilallahi bixxaa'a jechuudha. Gara Khaaliqaa deebi'anii niyyaa tolanii xaasaa dalaguun gara Khaaliqaa deebi'uu kana gaa tawbaani. Tawbaan tuni waajibatun, dirqamaa jedhan. Cufa diliitirraahu tawbatanii irraa deebi'uun dirqama, waajiba. Yoon ifi maasiyaan san taate, diliin sani jidduu gabrichaatii fi jidduu Allahaatitti jechu, waanuma gabrichi Rabbii isaa khilaafe haqa namaa faan ta'in jechuudha la. Yoo isin san akkas ka taatu taate, Allahan san ol taa haala ta'een kan hin rarraane yoo taate, haqa ilma namaatitti kan rarraane yoo taate, laa diliin ati dalayde san isiidhaaf talaasatu shuruuxin, sharxi sadii jira. Gaafa badiin badii siif Rabbi jidduu qofa taate, haqa namaatii wajji waan wal hin qabanne hoggaa taate jechuudha. Ahaduhaa, takkaan isiidhaa san jechu, sadeen sanirraa takkaan siidhaa buqqa'uudha namtichi. Sharxiin tawbaa isiin dura ma'asiyaa sanirraa buqqa'uudha. Ati badii san keessa harka guurrattee irraa if qabdee, ani ganaa badii kana dhiise jettee keessaa buqqa'uudha. Maal jee, yeruma sanitti jechuu gaannee asirra niyuun jiru hin qabu keenya kun akkas jeeti fil haali jaanne, yeruma sanitti irraa buqqa'uudha jechuu waan kana hoggaa irraa toobachuu deemtu san. Isiin lammaffaa, sharxiin lammaffaa, sheena'uudha alaa ficilihaa, dalagaa waan sanitti irra sheena'u. Maalumaa badii tana na daleessise, an duraanuu maalumaa achi badii sanin na geesse jee irraa sheenawee cinqamuudha ilmi namaa. Isiin sadaffaa iyyaazima, muratuudha deebi'uu dhabuudhatti, ala ilayha, karaa badii sanii hin deebi'u ganaa badii sanii jechuu kana jalaa fi gubbaa muranii isii kana deebi'uu dhabuu kana murachuudha. Zalaalamittuutti hin deebi'u jedhanii murachuudha jedhuuba. Yoonii fi dhabame ahadu talaasati, tokkoon sharxii sadeen sanii yoo dhabame, fayyaan taatu tawbatu, tawbaan namtichaa fayyaan taatu. Tawbaa adurree tajan san duraa taatiif jaakam. Adurreen tun bara waa takka illee hantuuta kana gaa aboo makluuquma Rabbii tanaa lafarraa fixee miti an jetteeti niin tawbadhaa'u jettee fuula dhiqatti jaa barganaatiin deebi'u jettee. Osuma isiin dhiqattee ta'e isuu yoo hantuunni tokko akkana asiin achi dabre. Gubbaa jirti jee duruu if quban qabdi. Qacam. Mee silaa tamirraa tawbachuu jirti hangareefu. Akkasii jeen tawbaa durreen nama jalaa taate yoo sadeen kana hin qabaanne tawbaan isaa baaxila nama. Wain kaanat yoo nifi taate almaasiyatu badiin ati irraa tawbattu sani kararraatu yoo taate bi'aadamiyyin haqa ilma namaatitti kararraatu yoo taate laa. Sharxiin isiidha afurii jea. Sadeen ammas isii dubbanne tanaafi tana takka. Wayjabra ammallee qulqullaahuudha. Haqa gartee saahiba isiitirraa jechuudha. Haqa abbaa saahiba saniitirraa qulqullaahuudha. Haqa isaa guutuufi. Aboo haqa kee tokkoon akkana godhee yaa aboo siifin kafalaa narraa hoodhoo fudhadhu jee kannaaf. Yoo haqa namaa fuudhee harkaa qabaate ni deebisaaf. Yookaan dhiifama naa godhi jee namticharraa dhiifama barbaadaa jechuudha. Yoo nifi taate haqni namaa san horii namaa faa yoo taate waan san fakkaatu faa yoo taate gaariidha. Raddahu ni deebisaa jaa. Karaa gartee isaatitti deebisaa jaa. Waan akka horii fakkaatu waan akka dikee faa jaa. Dikee isaa bakka kana fida. Waan gartee Gaariidha wanahwi nahwiin horii san min ikhtisaasin mutarim radda ulee kara isaat deebisa horumaa fi waan san fakkaatu wanni san fakkaatu maali akka dikeefaa jedha maal jette qabeenyuma gaanama saniif waan taateef radda ulee kara isaatti deebisa wen kaanat yooniifi taate Hadda qazfin. Haddii gartee sharmuuxummaadhaan nama arrabsuu, sharmuuxummaan nama darbatuu faa yoo taate, waan san fakkaatu faa kalqatli nama san hin lolu, takkaa'u muruu faa nama san harka isaa faa irraa muruu, xarafa qaama isaa faa muruus haa ta'u, qazfii fi waan san fakkaataa faa yoo taate, isaafi mijjeessaa jaa. Isii sanirraa saahiba haqaa saniif mijjeessa minhu ofirraa mijjeessaaf. Takkaa'u ni barbaada afwahu irra isaaf dabruu irraa barbaada. Amma haqa namaati. Nama tokko horii isaa duraa fuudhe ni deebisaaf. Miidhe karaa haddiidhaaf isan hin ta'in keessatti haddiidhaaf badiidhaaf osoo hin taane akkanumatti isa miidhuudhaaf jecha egaa qaama isaa faa ka tuqu yoo taate ni mijjeessaaf narraa kafaladhuu jedhan jechuudha. Narraa kafaladhu koottu. Yoo faa nama faa kabala. Kabalee narraa kafaladhu jedhan. Yoo ni dhiiseef malee. Nama faa dhiite dhiite narraa kafaladhu jedhan. Yoonii fi wanni gartee inni oofu san naamusa nama sanii keessa faa taate hoo yookaan waan addii faa keessa taate hoo hin je'amu zulmii hin je'amu isa sanuu tolchuu je'ama. Aw xalabi afwu aw xalaba afwahu yookaanuu isaaf irra dabruu faa irraa barbaadaa jedha. Yoonii fi taate maasiyaan sani hama faa yoo taate laa nama faa hamachuu yoo taate halaalinnaa isarraa barbaada jee duuba halaal naaf godhi kanattiin gaasi dubbadhee dhiifama naa godhi boo bagana dubbatte kaa rakkoon qabu dhiifama sii godhe jedhan jechuudha. Ni wajjaba dirqama ta'a tawbaa deebuun dirqama ta'a min jamii'i dhunuubi cufa diloowwaniitirraa jee duuba yoonii fi tawbate min ba'diha garii diliitirraa yoo tawbate namtichi tawbaan isaa fayya taatiif ee waan guutuurraan tawbataniif tawbaan tee badde hin jeneeni tawbaan isaa fayyaanuma taatiif. Warra gartee haqaa biratti jechuun ee ahlul kitaabi wa sunnaa warra quraanaa fi hadiisaa biratti dubbiin akkanaa. من ذلك الذنب. Dilii san irraa jedhuuba. وبقي عليه. Gaariidha. Inda ahlil haqqi min dhalika dhanbi wabaqiya alayhi isarratti ni hafa jedhuuba. Albaaqii hafaan ammoo isarratti hafa. Dilii sanirraa hafaan isarratti ni hafa haaja. Hafaan isarratti hafa gaa. Tarraa toobbate san irraa toobaan isaa saye. Tanirraan toobbatin hoore diliin san irratti hafte jechuudha. Waqad tadaaharat dhugumatti waliif gargaartee jirti dalaa'ilul kitaabi ragoowwan kitaabaatii fi hadiisaatillee waliif gargaarte waliigalteen ulamaa'ii ummata Muhammadilleen waliigaltee ulamaa'ii gartee ummata Muhammad taate martinuu waliigaluun isaaniitilleen. Alaa tawbaan waajiba jechuu irratti waliif gargaarte. Guutuun gartee ulamaa islaamaatis tawbaan waajiba jechuu irra walii galte. Quraanaa fi hadiisni hore dilii irraa tawbachuun waajiba jechuu irratti walii galteet jirtii jedha. Qaala Allaahu ta'aala Allahaan ni jedhe ol ta'aala ta'een tawbaa deebi'aa jedhe duuba gara Allahaatitti jamii'an cufa haala taataniin tawbaa gara Allahaatitti deebi'a. Yaa muumintoota jedhe duuba akka gartee milkooytaniif jecha tawbaa gara Khaaliqaa deebi'aa jedhe duuba. Dubbiin kakkanaati. Walaallaan aslitti lirrajaa kajeellaadha. Wafii kalaamihi ta'aala. La'allaan kalaama Rabbii keessatti hoggaa dhufu littahqiiqi ja'a tahqiiqaaf jechuudha. La'allakum tuflihuuna milkaa'uun keessan haqiiqaa jechuu ni dandeenya. Qaala Suyuuxiyyu fi Tawshii kullu wa'din fil kitaabi wa sunna fawaajib al-wuquu'i. Wa'diin baay'lamni Qur'aanaa fi hadiisa keessa dhufe hundinuu argamuun isaa dirqama tahaa jedha. Ni argama jechuudha gaalaa lamma la'allakum tuflihuuna milkaa'uu akka milkooytaniif takkaa milkaa'uun keessan haqiiqa jee shakkiin qabu milkaa'uun jara kanaa namni karaa Khaaliqaa tawbaa deebi'e jechuudha. Waqaala ta'aalaa Allahaan ni jedhe duuba araarama barbaadaaya waan istaghfiruu rabbakum jeechitte araarama gartee rabbi irra barbaadaa isiniin kun duuba akkana jechuudhaan gartee mallee dhugaadha. Haya. Summa tuubu eeganaa toobaa deebi'a jechuudhaan gara gartee Allaahatti toobaa deebi'a jechuudhaan dubbate jechuudha. Maal jette duuba? Allahan ni jee ol ta'aala teen. Yaa warra Rabbitti amantan jee duuba toobaa deebi'a ilallaahi gara Allahaatitti. Toobaa qulqullii taate gara Allahaatitti toobaa deebi'aa jee duuba. Toobaa qulqullii taate gara Allah kanatti tawbaa deebi'aadha jedha. Tawbaa qulqullii jechuudha. Tawbaa gartee badii san keessa buqqaateef maa bilisatti irraa qulqullaa'u takka jechuu ammaa si hajaamurraa gara Khaaliqaatti deebi'a. Lallaa ijamee cufa haala taataniin tawbaa qulqullii deebi'aadha. Ta makaa hin qabne jechuudha. Dubbiin gaa kana. Maal jette duuba? Abbaa Hureyraa irraa insi odeeysa. Qaala ni jee Abii Hureyraan. Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa ali Muhammadin ergamaa Allahaatiin dhagee. Haala inni je'uttiin dhagee jee duuba. Allahattiin kakadha. Aniin kun jee duuba. Araaramaan Allah irra barbaada. Tawbaan kara isaatti deebi'e jee duuba. Guyyaa tokkoon keessatti jee duuba. Torbaatamarra hedduu gama marraadhaati, torbaatamarra hedduu gama taraadhaati jee duuba. Bukhaarii odeesse hadiisa taraa 70 jechuudha. Dilii irraa Rasuulli badiin qabu maaliif akkanatti tawbata? Tawbaan gaa haaluma namoota gaggaariidhaatiihu jechuudha.